sagantaa isin baay'ee jaallattaniif hawwiidhaan eeggattan sagantaa keenya sona seeraati. Sagantaa keenya sona seeraa guyyaa har'aatiin dhimma falmii hojjetaa fi hojjechiisaa irratti xiyyeeffachuudhaan kan isin biraan geenyu ta'a. Galmee hankeessan ilaalu yaalleerraa. Galmee kanarratti hundi keessan dhiyaattanittu? Hundi dhiyaanne. Tiraasportii dhabanii kan bira hafan baay'eetu jira. Nutis kaayyoon keenye haqa baasuudha amma danda'ametti uummata keessatti rakkoottameetu jira. Kan haqatti bu'e, kan seeratti bu'e, kan heera mootummaatti bu'e, wanta akkamiitu jira kan jedhu qorannee dhugaa jiru baasuudha jechuudha kaayyoon keenye. Dhaabbata tagla biraanan baay'ee bara 2010 kan hojii kana jemmare. Bara 2010 kan hojii jemmare hanga ammaatti hanga waggaa 3 waggaa 4 ijoolleen achi keessa hojjechaa turan. Bara 2014 maskaramii 30 odoo hin yaadamin dingatuma hojiirraa nu ari'anii. Mana murtiitii fi poolisii keessaa komiin keessan qaama kam bira jira? Maskaramii gaafa bultii 30 nu yaasanii gaafa bultii 2 dhaqnee himanne. Izee nuti dhaqnee himannu. Itti fufnee himannee namni kana annee dheehumtuu isaallee hin jiru. Dhugaa jiru yoo deemna ta'e immoo qabeenyi makiinaan jira makiinaan torba gaafa bitamu Tigraay irraa gaafa qaamni isaanii dhufee bitu namni dubbatee hin jiru namni kilaashii garagalfatee hin jiru. Tokkoffaayi murtii kenne kan raawwachiisu mana murtiiti. Mana murtii kennetu murtii kenne raawwachiisa. Callisee miti abbaan murtii tokko kan nu murteesse hojii achi keessaa limdii keenya nu gaafate waan godhamuu qabu hunda gooneetu. Baay'ee ji'a 10 ol deddeebiitu kan murtoo kanarra geenye. Erga harka kana hundi dhumee booda immoo ishii dhorki irra jira erga ta'e koomishinarri Oromiyaas namni dhorki yoo jiraate kan nu dhorkedhe waan nutti himuu qabnu. Qabeenyi sun caalbaasii karaa seeraatiin qilleessa irra torban 3 ol ooletti gaazexaan bahetti ifaa bilisaa gabaa bilisaatiin manni murtii nuu gurgura. Poolisii Oromiyaatiif akka raawwattan jedhee barreessi. Ishii isaanoo maal jedhan? Dhaqi birrii keerraa fudhadhu jedhanii birrii keerraa fudhadhu hin bahu konkolaataan jedhanii manni murtii sun iyyuu hattuu dhaadhan akka bittuutoo biyya kana wajjin murtaa jedhanii hattuu qaama seeratti qabanii dhiyeessu malee akkamittiin akkana jedhu. Abbaa dhorkee beektanis eenyuun dhorkes ni hin jedhan eessaatu dhorki kuni. Har'a gaafa namni afaan Oromootiin dubbatu dhaqee makiinaa kana bitee naa baasaa jedhuun qo'i dhorka qaba. Dhorki gaafa qilleensarra gaazexaa kallacha Oromiyaatiin awwaajamee qilleensarra ji'a tokkoof ture sun namni dhufee qabeenyi kun na laallata. Qabeenyi kun naan malatee namni dubbateeru hin jiru. Hojiirra immoo oolchuudhaaf dirqamnan itti kenname qaama hojii raawwachiiftu isannu kana amma qaamoleen paarlaamaan biyya kanaa seera baaseera. Seera maalii baaseera? Seera hariiroo hawaasaaf seera adeemsa hariiroo hawaasaa. Galmee raawwii irratti. Namni dhiyaate orkayyuu fi du'aadhiis dhimma kanaaf raawwatamuu hin danda'u jedhee jidduu galee namni haasa'ee jira. Jiru. Iyyatan dhiyeeffate jira. Jiru. Qaamni lachan erga wal himatanii booddee qaama tokkoof murtii seeraa laateera. Yeroo murtii seeraa laatutti qaamni seera hiiku murtii laateera qaamni seera raawwachiisu immoo dirqama raawwachuu qaba. Akkee nuti itti dhimma keessa hubanne kun sirriidha. Sirriidha.